dubartiin yookaan immoo jaalalleen ta'e gaafa si jibbitu yookaan immoo dhiirummaa kee gaafa tuffatte tokkoffaa irratti dhiira biraas irratti faarsiti yookaan immoo jaalallee ishii durii irratti faarsiti. Gaafa kana si tuffatte beeki. Gaafa kana si jibbitee beeki. Gaafa kana si sinnii sirraa fixxee beeki. Silazii gizeetti eegiti, gizeetti beekiti irraa deemi, bilookii biraa deemi. Lammaffaa bakka dhiirri jiru gastii dhiirotaa yookaan immoo miidiyaarra yoo jiraatte gastii dhiirotaarra deddeemtee dhiirota jala kakkaatti taanan si tuffattee beeki. Inni sadaffaan bilbila osoo sitti haasa'aa jirtu waa goroggoraa jirti taanan yookaan immoo nama biraati barreessaa jirti taanan si tuffatteerti. Dhiirummaa kee tuffatteerti jechuudha gaafa kana naaman. Kanaaf ati ishii biratti dhiira miti. Ati ishii biratti waagaa hin qabdu jechuu gatiin kee irra teera. Kanaaf gizeetti of barbaadi bareedaa koo. Inni arfaffaan yoo bilbila si jalaa kaasuu baatte yeroo hundumaa bilbilli ishii kan biizii yoo ta'e eenyu wajjin haasofte yoo siin jette amala duraanii tokko kasitti jijjiirsu duraan sa'a 24 kasitti haasoftu yoo taate amma garuu biizii yoo siin jette biizii yoo jedhe bilbilli ishii ati immoo ishiin immoo dhuftee gaafa si jalaa kaastee dhimmaa koo wajjin anaasaara yookaan immoo obboleessa koo yookaan immoo daadaa koo yookaan immoo obboleettii koo yookaan immoo hiriyaa koo wajjin anaasaa jira yoo siin jette na amanisi sobdii si dhiistee deemtetti ishiin bakkee biraa bilcheeffachaa jirti. Kanaaf gizeetti of barbaaditii gizeetti of barbaaditii yeroo kee eeggadhuutii nama biraa barbaaddadhu. Jaalalleen kee gaafa si tuffatte kana gooti. Gaafa si tuffatte gaafa si jibbite gaafa nama biraa bilcheessuu jalqabde si dhiistee wantoota nama sitti hime kana gooti jechuudha. Meeseejii keellee daftee siif hin deebistu. Dubartiin akkana gooti taanan fiqiranyaan ta'e akkana gochaa jirti taanan na amani si jaalattu jiraatti si ajjeeste gaafa dubartiin jaalalleen ta'e gaafa jaalallee ishii durii yookaan immoo dhiira tokko sirratti faarsuu eegalte marsii tokko malee deebii tokko malee bilookitti naqii biraa deemi. Nam beekan jaalatta. Garuu jaalalli yoo kabajaa taate kabajaa wajjin taate malee jaalalli bichaan gatii hin qabu. Sababni isaa dubartiin ilma dhiira tokko baxaamitti ilmi dhiiraa kabajaa qaba. Kabajaadhaan dardiriin beeku ilmi dhiiraa. Ilmi dhiira tokko kabajamuu qaba. Dirqama si kabajuu qabdi. Yoo sin kabajne ta'e odoo si kabajje ta'e dhugumatti odoo si jaalatte ta'e dhiira biraas irratti hin faarsitu turte. Gaafa dhiira biraas irratti faarsite garuu dhaabbataatti si qaltee na amani. Kanaaf gizeetti dhiira dubartii biraa akka barbaaddu dhaamsa kiyya. Wantoota ammaa kana sitti hime kana yoo goote shamarri si dhiisterti. Nama biraa bilcheeffachaa jirti na amani.